Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ijoollee Harar jedhanii, ijoollee Sikkoo Mandoo, ijoollee Arsii jedhanii warroota dhiiga wal jiisaatiniin jirtaniif, namni sheekotaallee maaliif waan kanarratti cal'insa filataniin na dhibe. Galanni isin Rabbii keessanii galchitan, Rabbii bahra achi isin baase, gaara Su'uudii san keessa isin dabarse, waan isin manaa baataniif bakka rizqiitiin isin gahe, galanni isin Rabbii keessanii deebitan dhiiga wal jiisuu tahe. Amantaanillee tokko, isin Oromummaanillee tokko, wal bilisoomsaa itiniin hin jirtan, biyya takka bilisoomsaa itiniin hin jirtan. Dhiini isin wal jiissitan suni, wallaahi, guyyaa qiyaamaa wanni namni sadarkaa duraa irratti irraa gaafatamu dhiigaa beeki. Dhiiga waan laafaa isinitti hin fakkaatin. Namni dhiini jige suni mana yaalaa dhaquu hin dandayu. Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi, "La zawaalu dunyaa ahwanu ala Allahi min qatli mu'minin bighayri haqqin" jedhan. Jiruun duniyaa tuni diigamuu wayya jedhan, nama tokko lubbuun isaa badurra haqaan maletti. Isin har'a haqaan maletti lubbuu wal balleessaatiin hin jirtan. Haqaan maletti dhiiga walii jiisaatiin hin jirtan. Abboo, kuni salphinna. Fuulduree Rabbiitti itti gaafatamtan, jiruu teessantu bada. Rabbi jiruu teessan balleessa. Harargee jettee, Arsii jettee, miskiina manuma yaalaa dhiiga jige isarraa jige san dhaqee yaalamuu hin dandeenye, mazra'aa keessaa yaatanii, bakka Rabbi waa rizqii isinii baase yaatanii, kuni Harargeedha, kuni Arsii jettanii wanni isin wal godhaatiin hin jirtan kun fuulduree Rabbiittillee isin gaafachiisa. Isin gaafachiisuu qofa osoo hin taane, jiruu teessanitullee badaa beeki. Nama dhiiga namaa jiiseetiin jedhe Rabbi isaa ooleetiin hin bulu. Dhiiga wal jiisaatiin hin jirtanii, dhaabadhaa, walirraa dhaabadhaa. Jarana waan fokkataa argutti jirra, waan fokkataa. Dhiyuma tana Arsii fi ammootu Wallo jedhan, amma Arsii fi ammootu Harargee jedhan. Maali balaan akkanaa? Sila balammaan akkanaa maa inni kun? Marti keessan aqlii qabdan. Aqlii qabaannaan hiyyummaa keessaa bahetanii karaa baharaa san deemtanii, cinqaa meeqa keessaa fuudhee Rabbi achi isin baase. Sila ka namni keenya akkana wal godhu maal goonaa? Dallaala Arabaa komannaa yure ka ijoollee keenya hin qalanan, ka ijoollee keenya ibidda itti qabu maal goonaa? Ka Arabaa koman, ka namni keenya akkana wal godhu, hidhii wal tarsaasu maaltu akkana taa'ee mullaacii wal tarsaasa? Maaltu mukaan waan arge wal godha? Abboo, Rabbii keessan sodaadhaa jedhana, Rabbii keessan sodaadhaa. Rabbi isinitti dallana. Rabbi gaafa sitti dallaneetiin hin jedhe, jiruu teettu si bada, jiruutu si badaa. Dhaabadhaa walirraa abboo, waan fokkataa. Maaltu liivii taa'ee akkanatti kuni Arsiidha, kuni Harargee, an har'a Harargee qabe, an har'a Arsii qabe jettanii? Jarana, kuni salphinna. Namni sheekaallee waan kana hin cal'isinaa, ijoollee tanaan dhaabadhaa jedhaanii, dhaabadhaa jedhaanii. Waan takkaa hin argin Rabbi nu agarsiisutu jira. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.